Na'am wallahi innahaa mu'jizatun 'aziimah. Qaala Allahu zaalimiin. Zaalimiin. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa mallattoo guddaa mu'jizaa guddaa nutti agarsiise. Wallaahi waan nama dhibuudha. Aayata naannoo Affaar masjiida keessatti gubate keessaa maal hambisee bakki kan gubate bakki zaalimiin jedhu hambise Rabbiin maaliif laata? Irra keessa aayati danuu jira ture. Aayanni sun hundinuu zaalimiin jarri lubbuu fi miidhaadha lekki darbaadha zaalimtoota warra nama miidhanu jechuu hambise. Mu'jizaa guddaadha. Mu'jizaa kana caalutu jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Aayata kana dura jalqabni isaa maal jedha? واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون. jalqabni aayata kana Rabbi subhaanahu wa ta'ala maal jedha? واقترب الوعد الحق qaxaroonni dhugaa yeroo dhiyaate فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا yeroo kana yeroo qaxarochi kun dhiyaate maal ta'a? Iji warra kafaranii warra Rabbiin mormanii naasuu irra ol fudhamti ol soqalamtii jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Yaa waylana yaa badii keenya qad kunnaa fi ghaflati min haadha guyyaan kun dhufuurraaf dagannee turre guyyaan kun hin dhufu se'aan turreenu guyyaan akkanaan mudataa wanta akkanaan dhufaa se'aan turre bal kunnaa zaalimiin nu dhugumatti iyyuu maal turre zaalimiin of miidhaa lubbuu ofii miidhaa zaalimtoota turre. إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون. Isinis jedha Rabbiin warri alaa fi dura keessanii warri isin akka adda durummaatti itti hidhattanii jedhaa wajjin deemaa turtanis warri akka gooftaatti jala deemaa turtanis maal ta'u? Hasabu jahannama antum lahaa waariduun. Isin qoraan jahannamii qoraan abidda jahannamii antum lahaa waariduun. Wallaahi isirra fidamaadha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Isirra jahannam sanarra fidamaadha. Law kaana haa'ulaa'i aalihatan maa waraduuhaa. Utuu jarri isin gooftaadha jettanii jarri isin dura bu'aadha jettanii jala deemaa turtan sun aalihatan utuu gooftaa turan yookaan dandeettii dhugumaasuma gooftaa Rabbii utuu ta'aniiti maa waraduuhaa silaa isirran dhufanuu gadaantummaa kana hin qeebalu turan sila gooftaan abidda hin galu gooftaan hin mo'atamu ture waan ta'eef utuma gooftaa ta'aniiti abidda kanarra dhufanuu shifatii kana hin qeebalanuu yookaan hir'ina kana hin qeebalanuu jechuudha. Abidda seenuun hir'ina waan ta'eef wallaahi wayyaaniin dhuguma utuu waan dandeettii qabaateeti shinfatii kana hin qeebaluu. Maaliif qaxaroo dhugaa ga'e dhuguma? Wallaahi qaxaroo sun dhugumaa ga'e. Namni miidhamee ofirraa deebisuu waan tokko sunis isa miti. Kun isa dulmiidhaan ana malee nama biraan jiraatu jechuudha adeemsi jira. Rabbi subhaanahu wa ta'ala hamma jirri nama miidhaa turan ijumaan laalaa ture. Garuu gaafa dhumni jiraa gahee maal godhan jarris dhaqanii daangaa Rabbii masjiida Rabbii gubuu quraana Rabbii gubuu. Gochi kun yeroo barana yeroo naannoo Amaaraa keessattis ta'e ture. Kallaa inna al-insaana la yatghaa. Yeroo sana Rabbi subhaanahu wa ta'ala maal hambise? Kallaa inna al-insaana la yatghaa. Masjida Mooxaa keessatti namni yaadatu kallaa dhowwamaa jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wallaahi mu'jizaa guddaadha yaa biyyaa. Kallaa dhowwamaa inna al-insaana la yatghaa. Ilmi namaa dallateera likkii darbeera dhowwami dhiisii jedhee ture Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Yeroo Mooxaa keessatti har'a jira kaffalame moo kaffalamne? Jara kanaas kaffalamaa moo kaffalamaan jiru? Namni yeroo sana masgiida gubeetti sirbaa ture jira bakka isaa. Suma dhugumaa. Wallaahi namni bakka isaa jiru hin jiru. Rabbi subhaanahu wa ta'ala isa qe'ee irraa isa buqqisee maatii inni jaallatu irraa isa buqqisee waan inni jaallatu irraa qabeenya inni jaallatu irraa isa baasee akkuma jarri muumintootaa masjiida keessa ari'atan masgiida baasanii masjiidatti sirban masjiida gubanii masjiidatti sirban har'a bakkeetti namni biraa itti sirbaa jira jedhatti. Har'a immoo jirri Rabbi subhaanahu wa ta'ala. واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا قد بل كنا ظالمين. Duraan of eeggadhaa, kallaa of eeggadhaa dhiisaa jedhee ture Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Har'a maal jedhee? Waqtaraba alwa'du alhaqqu, qaxaroonni dhugaa dhiyaateera. Wallaahi qaxaroon jiraa dhiyaate ta'a. Insha Allah Rabbi subhaanahu wa ta'ala huwa nasirul mazluumiin, warra zulmii deemu Rabbiin jazaa hima kaffala. Alaa kulli haaliin wanti hubatamuu qabu yeroo masiinii Quraan akkanatti gubamu gahee keenya maal bahannee kun Islaamummaa keenya keessatti gaaffii guddaa waan nuti ta'udha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala quwwaa qabnus nu quwwaa qabnu silaa nuuf kaffalu jazaa warra Quraana gubee masjiida gubee gubatannaa Rabbi nama agarsiisu. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى.